Yaantala Booranaa bonatiyyaa yaantala Abbaa Gadaa callee dachaafattee bonatiyyaa hin bareeddi aadaa. Bennati bennati. Sirba abbaa giddinaa sirba adda kiyaa. ቆይ ሴቶቹ ከአባ ግዲ ያበዱ እንዴ? Ani sirba namichi san hin beeku ban wallahi. Ka'uun beektu jedhu bennati ka'uun beektu jedhu. Ashamaa ijoollee biyya abbaa kootti hundinuu Oromoo ilmaan Oromooti. Ani tiktookii kana jedhee sirba abbaa giddii kana wallahi sammuutti galfachuu qaba. Ashamaa ijoollee biyya abbaa kootti hundinuu tokkummaa ilmaan Oromooti. Shanan gibee danaa daraanooti. Shanan gibee Oromooti. Danaa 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 rabbadhu. ወይኔ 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 ምን እንደምል ብቻ ታቦራ በናነ እሺ አንድ አማርኛ sirbi አቦ ሌላ የፈይሳ ፉሪ ልዘፈንልሽ አንበሳ ምናምን itti kennama mucayyoo amma aaraniiru። Namni የሆነ ነገር ይታየኛል። የምጂ kiyya በእናታችሁ amma aaranii dhuma rabbi shaashee warra gada jaarratti yeroo shawwarra ዝም ብለህ ነገር ማየት የለብህም። አሁን ዛሬ Abdii shaasheetitti share godhu duutee abdii shaasheetti share godhu. ኧረ እንተልሹ ana irratti mo'attu barbaadu dhugaa dubbachuuf mo'adhu in keessa eegin ta'in hin barbaadu an sitti mee kanumaan duraanuu sitti mee ture wanni kan akkamiin xara sababtiin hakkeen. Ara dhufeera dhufte. Oh, mijimaa jira. Way. Akka ammoo barbaadeen jennu. Garaan kisitti ammaatee ture. Oh my goodness, thank you so much. Waaqa ከፍቶኝ ነበረ ኦሮሞን ካሳን tolchu jedhe በርልኝ ማርያም ያቤለው ገብርኤል ሰበታ ጎርጊሲን Yaa Rabbi abdiin warqii gara deemsi. Yaa Rabbi abdiin dogoggora mana isaatti deebisi. Yaa Rabbi mucaa mana isaatti beekaa mana isaatti deebisi. Yaa Rabbi mucaa dogoggora mana isaatti beekaa mana isaatti deebisi. Yaa Rabbi goraa mannaa isaatti. Yaa Rabbi mucaa dogoggora mana isaatti ba'ee mana maskii seene kana mana isaatti deebisi. Yaa Rabbi mana isaatti deebisi. Taawwala. Yaa Rabbi mana isaatti deebisi. Yaa Rabbi mana isaatti deebisi. Waayee kunaa magaatte kana. Yaa Rabbi abdiin dogoggora mana isaatti ba'ee mana isaatti deebisi. Yaa Rabbi si kadhadhee mana isaatti deebisi. Asumatti is gar tokkollee hin deemin emmi mani tokkollee jira. አብዬ thank you ገረሱ thank you ክበርልኝ ክበርልኝ ክበርልኝ። ወይኔ ክበርልኝ። ወይኔ ጉዶንኩት ጉዶንኩት ወይኔ ጉዶንኩት። ወይኔ በእናታችሁ በእናታችሁ ጉዲን አንቶችና yes አይቃጁ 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 mucaa lakko boolee በእናቴ gudiin kan kee gudiidha MG dirree waan siin jedhuun qabu bagna ga'ee amman kan keetti deebitee qarallee bakki siin taan teettee siin ta'uu siin jedhe inni bunallee siin dhaabu በእናቴ። ቦታም የሱ ቤት ነው ተሳስቶ ነው የሄደው እንጂ። ቀጁ kiyya ቀጁ mucaa ይሄ የተመቸ አንቱ bunallee hi naan jedhi gala jala tap tap. አስሊ ያን እንግዲህ yaatin sirbitu iddoo entertain tolchaa dhimbe ammi ደግሞ ተዝናናው barbaada si galee mataan kee waan gamaa waan jiruu fi xiqqoo tokko naa ዝናናታ። ተረት ተረት ነገር ልንገርሽ የሆነ ጊዜ ማለት ነው ሙጠኖ ያዝናናው ጊዜ ነው። ዱጋረ serious የሆነ ሙደኖ ነው። በጣም ደስ የሚል ነው። ማምሬ thank you so much ሀቢት፣ ሁላችሁንም አመሰግናለሁኝ። እግዚአብሔር ያክብርልኝ። Galatoomaa naa jiraadhaa ulfaadhaa kabajamaa ኤምጂ ድሬ welcome to ወደ ራስክ ቤት። እሺ። Maaltu si aznaannaasi? Ati waan feetu irratti maddu illee keessatti. Yoo እኮ ስርብና kentan. ስርብ Yaantala Booranaa godhatti yaa yaantala Abbaa Gadaa callee dachaafattee godhatti yaa hin bareeddi aadaa biyyarraa fagaattee deemtullee aadaa bar. እዝጎ እዝጎ እዝጎ። Oi, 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 oi. Mana keerra na deddeebisaa dadhabee maaliif kurmaannisaa yaada keen biyyaa bayee baree ana bar ana jufaara bar jaalalli kee kan dhugaadhaatti takka illee dhabmaamitti hamma dhuman wajjiniin taana wal jibbinee gargar አንቺ ምንድን ነው የስ ኖ ምናምን ወይኔ እንግሊዝኛ አታውቅም ለካ አይችልም። ወይኔ አድኪያ ወይኔ ኑኑኪያ ራስ ሊነጀስቴ ማርያምን ራስ Amma taaf godhaa jirtan, wallahi taaf godhaa jirtan. Ani sirbaa sagalee kiyya kana isin immoo taaf godhuu dhiiftan. በጣም ያሳዝናል እኮ ይሄ፣ በጣም ያሳዝን፣ በጣም ያሳዝን። ይሄን የመስከ ani maski sitti himu aartiin Oromoo jechuun ganama kana qofa ልንገርሽ አይደለም። እሺ። Aartiin Oromoo ganama kana qofa yeroo 5 dhuftee barinatti akkaakkaate na waamaa jirti koottu. በቃ አየሽ ድምፅ ምናምን gaggabdee baratu sagalee bareedaa kanaan kilippii tokko osoo saba kiyyaaf hojjedhe. Suuraa ganama kana qofa እውነቴን ነው። Kun amma namni 400 wayii ganama kana qofa namatti hiikkaatu. ጠዋት ዛሬ ብቻ ዛሬ har'a qofa yeroo 3 dhuftee natti ankaakkaate ዶክተር ይሄን የመሰለ ድምፅ ይዛችሁ ይሄን የመሰለ እውቀት ይዛችሁ ለምን አንድ ነጠላ ዜማ እንኳን ለቀቅ አታደርጉም ምናምን ታወራ ኮልቤት ምን ዕዳ አለብሽ? ወይኔ አስሊ ነጀስቴ ዱጋ ምን ዕዳ አለብሽ? ሳቂ አንቺ ቶዙ በቃ Waaqa dhugaa rabbi ታወራ balbala kan kee dhofte.